dhaggeeffadhu dafii aboo kunoo guurii gurraa fudhadhu leenca dalla'uun hin dhoorku aboo kunoo yoo rabbi dhoorkee malee oromoo waraanni hin dhoorku aboo kunoo yoo heerri dhoorkee malee maalummaa saba kooti gootummaa oromoodhaa diinni nuuni beekti hanga rabbiin geessu malee oromoon hanga ilma namaatti mooti durin jirreen dhalattee oromiyaa keessatti yeroon diinaan lola nammaa yeroon gamtaan lola nammaa ol godhuutii falmadhume yaa oromoo biyyi teeti biyya biyyaa yaamanii aboo kunoo laga lagaa yaamanii gaara gaaraa yaamanii aboo kunoo muka mukaa yaamanii dheeratus gabaabbatus aboo kunoo ilmaa sabbumaa yaamanii kanaafuu biyya teenya badhaatu oromiyaa handura sii finfinnee irraa eegalee maqaa afaan lammii oromootii yaamuu qabanii gaarri talluu lafaati aboo kunoo citaan osoo dhiiga ilmaan oromoo dhangalaaftu kaaniitee kan biyyarraa ari'a kan kanarraa hafe kumaa gamaan osoo du'aan galaafattu yaa oromoo abbaa biyyaa gumaa isaanii baafannu malee injiree lafaa tanaas duguunee dhabamsiifnu malee itti fufaa rogayyuu falmii jabeessa yaa oromoo alaa dhufee diinni nu bulchuun hin tolle akkanaan jechuu beeka waan hinaan jedhuun eegaa سألوني خير فيه لأهله لا خير فيه للناس وتعلمت أن أقول سألوني ماذا تعلمت من السنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته egaan har'aa formaata moobaayila yeroo hedduu play store keessaa isin application isiniif buusuudha diduuf yeroo hedduu guutame jechuudhaan isin didu amma yeroo hedduu asirratti akka amma argu jirtan kanatti jechuudha akka amma argutti jirtan kana jechuudha kun asirratti mallattoo kana isiniif fidu bakka kana jechuudha storage space running out kan jedhu kana jechuudha okay isa kanaaf furmaan isaa maali kan jedhuudhaaf play store keessan keessa galuudhaan jechuudha karaa salphaadhaan applicationoota barbaadan ofirraa balleessuu dandeessan jechuudha fakkeenyaaf erga keessa galtanii bakka kana irratti ni cuqaastu my apps and game ka jedhu kana erga sana haala kanaan akkatti asirratti akka amma argu jirtan kanatti jechuudha isiniif fida you have very low on storage jedha asirratti hanga isin qabdanillee fakkeenyaaf asirratti sanduuqa kana keessatti isiniif fidutti jira jechuudha amma fakkaan spacing kiyya bakki duwwaan jiru 393 megabyte jechuun waan baay'ee xiqqaadha jechuudha qafoo kiyya guutamee jira jechuudha kanaaf isa kana haala salphaadhaan jechuudha qafoo keessan bakka duwwaa hambifachuudhaaf application barbaadan buusuudhaaf application isin hin barbaachifne ofirraa balleessitu jechuudha bakka asirratti free space app space yeroo kanarra jechuudha tuquudhaan application hin barbaanne ofirraa delete gootan jechuudha fakkeenyaaf amma haala kanaa yoon bakka kana cuqaasee jechuudha asirratti jechuudha haala kanaa yeroon cuqaasee applicationoota nan barbaachisne haala gabaabaadhaan
asirraa balleessuu danda'a. Fakkeenyaaf messenger asirra akka arguu jirtan kanatti megaabaayitii 343 qaba. Pix art ka jedhu kun 103 jedha. Twitteriinis akkasuma haaluma kanaan ol deemtanii ammas Instagram kun asirratti 84 megaabaayitii dha. Yahoo mail 60 fi takka. Haala kanaan jecha appilikeeshinoota megaabaayitii gurguddaadha qaban kan isin hin barbaachine fakkeenyaaf ani messengers nan fayyadama, facebookas nan fayyadama. Fakkeenyaaf isa kana hin barbaadu haa jennu, hin barbaadu. Okay, isa itti aanu Instagram illee hin barbaadu jechuudha. Instagramas hin barbaadu. Instagramas nin balleessa. Akkasumas Yahoo mail kanas nin balleessa. Yahoo mail kanas nin balleessa. Sana booda isa balleessuudhaaf raayit itti gootu asirratti ni ibsitu. Instagram kanas ni ibsitu. Pix art ka jedhu kanas ibseeraan amma fakkaan appilikeeshinoota sadan kana hin barbaadu. 393 megaabaayitiin qaba jechuudha. Bakka duwwaa argachuudhaaf san booda bakka continue jettu kanarratti ni cuqaastu. Haala gabaadhaan Play Store haala kanaan update ta'ee jira jechuudha. Sana booda delete ka jedhu isinii fida. Delete jettanii jechuudha gabaabumatti. Haala kanaan 393 amma mootuyyuu bakka duwwaa inni nuuf kennu ni ilaalla jechuudha. Erga jara sana delete goone haala kanaan jechuudha gabaabumatti megaabaayitii 393 irra ture amma 613 irra ta'ee jira jechuudha. Amma appilikeeshinoota biraa buufachuu nan danda'a. Kun asirratti amma fakkeenyaaf bakka duwwaa guddaan argadhe hamma tokko jechuudha. Asiin gubbaa kana isa gugga darkistan kun asirra hin jiru, inni reefa asirratti storage full jedhu sun isin jiru jechuudha badeera. Okay, haala kanaan ammas Facebook keessan jechuudha. Facebook lite jechuudha. Facebook xiqqaa jechuudha. Facebook guddaa miti. Update godha. Yeroo update gootan asirratti yoo barbaadan add to your store ka jedhus irratti maxxansuu dandeessanii. Egaan wanti biraa maal inni ammas Facebook xiqqaa irratti jechuudha. Haala gabaa ammas baay'ee megaabaayitii xiqqaa waan ta'eef clean space gochuu dandeessu jechuudha. Asirratti jechuudha kunoo bakka kanarratti akka arguu jirtan kanatti clean space ka jedhu kana jechuudha. Yoon fakkeenyaaf hanga isin fayyadamtan asirra isin garsiisa. Kanaafuu yeroo inni fakkeenyaaf yeroo itti fayyadamtan megaabaayitii hedduu bakka guddaa yoo qabaate asumaan tuwixanii clear gochuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf tuwixanii san booda asirratti isin fida. Ammaaf garuu waan hin qabneef amma bane data asirra megaabaayitii guddaa inni asirra kaa'e bakkuma kan tuquudhaan clear gootu jechuudha. Akkasumas gara biraatiin save mobile data akka jedhu kana data keessan ittiin qusachuu dandeessu warri dataadha fayyadamtan. Sana booda asirratti jechuudha akka arguu jirtan kanatti install gootan jechuudha appilikeeshinicha kana jechuudha. Play Store keessa galtan yeroo isin install kanarra dhohitan Play Store keessa isin geessa jechuudha. Install godhattanii san booda save gootan jechuudha. Yoo barbaadan ammoo data usage ka jedhu kana tuquudhaan asirratti gama gadii kanatti save data off ka jedhu kanarratti cuqaastu san booda data keessan akka isiniif qusachuu danda'a jechuudha. Baay'ee waa hedduu update godhee jira jechuudha. Facebook lite download godhadhaa isiniin jedha. Okay, gama biraatiin barnoota biraatiin hanga walitti deebinutti nagaattiin isiniin jedha. Share waliif godhaa.